Naannoo benishaangul gumuz keessa buqqaatonni 1500 ol ta'an yoo jiraatan naannoo kibbaa keessa ammoo jiraattonni 1.4 ta'an gargarsa akka isan barbachisu dhabaani mootummoota gamtoomanii ibseera. Gabaasa 7-7 baasuun waajjirri dhaabbata mootummoota gamtoomanii deeggarsa namoomaa qindeessu OCHA'n akka ibsetti buqqaatonni kunneen Matakkal, Kamashii, Asoosaa, Awwii fi Godinaalee Wallaggaa keessa qubatanii jiru. Buqqaatonni kunneen halleellaa yeroo garaagaraa hidhattoonni raawwataniin qe'ee fi qabeenya isaaniirraa kan buqqa'anidha. Waliigaltee nagaa hidhattootaa fi mootummaa naannoo Benishaangul Gumuz gidduutti taasifame booda naannoo Amaaraa godina Awwii keessa buqqaatonni 1500 turan godina Matakkal keessa akka qubatan taasifamuun himameera. Keessumaa godina Matakkal, Darbeeyyuu, Kamashii fi Asoosaa keessatti halleellaa hidhattootaan qaqqabeen namoonni hedduu naannolee ollaatti akka baqataniif dirqamaniiru jedha. Haleellaan irra deddeebiin uumame kun lubbuu namootaa galaafachuurra darbee qabeenya hedduu barbadeessuus OCHA'n eereera. Akka odeeffannoo OCHA irraa argameen godina Matakkal aanaalee shanan waldhabdeen itti uumame keessatti yoo xiqqaate manneen 12,000 barbadaa'anii manneen barnootaa sadarkaa 1ffaa 90 fi manneen barnootaa sadarkaa 2ffaa 12 miidhamaniiru. Darbee darbee godina Kamashii bakka humnoota mootummaa fi hidhattoota gumuz gidduutti waldhabdeen uumamutti haalli nageenyaa jiru ammayyuu rakkoo akka qabu dhaabbatichi ibseera. Yeroo ammaatti godina Kamashii keessatti hidhattoonni gandoota hedduu to'annoo jala kan oolchatan yoo ta'u dhiyeenya ammoo magaalaa Mizigaas jedhamtu to'achuun isaanii ibsameera. Kanaan walqabatees waldhabdee uumameen gargaarsa namoomaa qaqqabsiisuun cimaa akka ta'es dhaabbatichi eeree jira. Naannoo Kamashii, Matakkalii fi Asoosaa aanaa adabal dilguu keessa ammayyuu sochii irratti dhorkiin jiraachuunis himameera. Godina Matakkal waldhabdeen itti heddummate kanatti labsiin yeroo muddamaa erga labsamee ji'oota lakkoofsisee jira. Benishaangul Gumuz malees naannoo kibbaatti dhaabbatichi qorannoo dhimma namoomaa irratti taasiseen naannichatti namoonni 1.4 ta'an gargaarsi akka isaan barbaachisu ibseera. Godinoota Wallaggaa keessatti waldhabdee humnoota mootummaa fi hidhattoota gidduutti itti fufee jiruun haalli nageenyaa tasgabbaa'aa waan hin taaneef gargaarsa achi geessisuu irraa akka isaan dhorke dhaabbatichi hubachiisee jira.